Idhaa allamta imra'a, dubartii takka yoo barsiifte, faqad allamta zawjaha, faqad allamta ibnaha, faqad allamta al-ummata biakmaliha. Dubartii takka yoo barsiifte, jaarsallee duuka barsiifte beeki. Jaarsallee wajjin barsiifte. Ilma isiillee wajjin barsiifte. Nama tokkochaa barna. Lafee 206 qaba inni illee akkuma kenna. Surrii illeen takkuma yoo surree baay'ee qabaate. Ibnu Hajar yatiima. Imaamu Ahmad yatiima. Ibn al-Jawzii yatiima. Imaamu al-Bukhaarii yatiima. Safiyyaa beeytutu Safiyyaa bintu Meymuun. Arabatti galti. Ilmi isii garuu Arabaa miti. Iiraaniidha. Eenyuun deette Safiyyaan? Ahmad ibnu Hanbal, Imaamu Ahmadii. Waan jedhe Imaamu Ahmad, ummaan tiyya warqii gurrarraa baafattee kitaaba naa bitte jedhe, warqii gurrarraa baaftee gurgurte. Safiyya. Gatii ilmi beeku. Awwalu man haffadatni al-Qur'aana. Namni awwala Qur'aana na haffaziise isiidha. Ilmii qaraate ka gatii ilmii beeyti bar. Hin baratte bar. Waan jedhu seenaa ajaa'ibaa wayita himu haadha Imaamu Ahmad Safiyyaa, ummaan tiyya halkan subii kaatee bishaan oo'ifti jedhe. Bishaan oo'iftee nyaata naa gootee wahin naa guduunfitee, laayitarii baatiriin hin jiru, ibidda qabsiiftee harkatti. Poolisii dowlaa Abbaasiyyaa, poolisii wahiitu balbala mana Imaamu Ahmad fuuldura dabra ganama subii osoo subiin azaaniin dura. Poolisii eeydi jedhe, poolisiin na kennuuf waan lafti nama sodaachisuuf Imaamu Ahmad umriin isaa waggaa 9 deemuun sodaata. Qaraatii akka inni sheeka jalatti maxxanee sheeka jala ooluuf akkas gooti. Poolisii akkana gallaaltee poolisii eeydii jedhe. Wayita poolisoonni dhufan deem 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 jettee gadi na baafte jedhe. Bagdaad yeroo sanni qorriitii huccuu qorraa natti goote jedhe. Gubaachitee miree Ahmad ibn Hanbal yoo jennu ka akka kiyyaa da'iifni kun isarraan dubbatu ture. Duniyaa tana keessa kitaabni akka Musnada Imaamu Ahmad jedhamu hin jiru jedhan duniyaa tana. Hadiisa 40,000 ol qaba. Fidaa duniyarraa aalima tokkocha. Hadiisa 40,000 harka ofiitiin barreesse fidaa. Addunyaa tana guutuu sochoosee moototiin afur osoo isa tumtu uleen moototii zaalimaa isarratti wal geette duyda isaarratti. Gaaf tokko nama 90tu itti wal taree tumeedha Imaam Ahmadi. Foon isaa ciccitee mullaacin irraa funaanan jira. Kadaa fil bidaaya. Ibnu Kasiir akkasi hima. Dhiigni osoo irraa roobuu ka'ee salaateedhaan gaaf tokko Ahmad ibn Hanbal. Akkami dhiigaan salaattennaan narraa deemi jedhe. Umar gaafa kaan eega waraaname hin salaanne jedhe. Osoo dhiigni irraa roobu Umar ibn Khattaab. Ma'amuun itti tare, kuun itti tare, hatta abbootii murtii 70tu Ahmad ibn Hanbal ajjeefamuu qaba jedhanii murtii irra dabarsan. Jarri marti dhabaman har'a taarika irraa Ahmad ibn Hanbal garuu taarika gaara ta'ee taarika gubbatti hafe. Eenyu duubaan jira? Abbat duubaan jira? Ani Siyaru Alaami Nubalaa qofa taarika nama 6,560 wayii dubbata. Achi keessaa 70% aalima saayintistii ta'e, hayyuu ilmii shari'aa barsiisu ta'e, ka ogummaa gargaraatiin beekumsa gargaraatiin beekamu harka 100 keessaa harki 70 gumaacha haadhaati malee ka abbaati miti. Sii lakkaaha yoo barbaadde. Ibnu Hajar yatiima. Imaamu Ahmad yatiima. Ibn al-Jawzii yatiima. Imaamu al-Bukhaarii yatiima. Imaamu Shaafi'ii yatiima. Abu Haniifaa yatiima. Al-Hasan al-Basrii yatiima. Haadhatu guddise. Khayraa. Hatta ulamaa zamana keennaa keessaa Ibnu Baaz yatiima. Ibnu Uthayminii yatiima. Ulamaa gurguddaa addunyaa sochoosan jechuun ulamaa sadan urjii sadi. Urjii sadi kan waggaa 20 dura duniyarraa deeman. Imaamul Albaani kafaa lahu sharafan an yudhkara ma'al awwaliin haadha hadiithun rawaahu Tirmidhi wa waafaqahu Dhahabi wa sahahahu Albaani. Jara gurguddaa san wajjin dubbatama. Hadiisa kana Tirmidhi gabaase. Tirmidhii waggaa meeqa? Tirmidhiin gadaa Bukaariiti bar. Osoo boohu ijji badde jedhan Tirmidhii. Khuraasaanitti aalimni guddaan isa. Hadiisa kana isa gabaase, Imaamu Dhahabiin irratti farrame, Imaamu Albaaniitu sahiha godhe, jara wajjin dubbatama ol taree. Ummata kanatu dabre, kana hunda namni duubaan jiru, namni seenaa kana dalage. Aalima reef tana asit dubbatan, ka harka isaatti namni miliyoonni 11 islaama'e. Eenyu maqaan isaa? Abdurrahmaan As-Sumayxi magaalaa Roobee dhufee jira. Waggaa 30 dura magaalaa Roobee dhufee riraan achi bulee dalloon dhaqee Waaqoo Guutuutiin wal arganii sababa isa Waaqoo Guutuuyyuu dhiibbaan guddaan irratti gaggeeffame ashabbaarii biyya galchite jedhani. Abdurrahmaan As-Sumayxi kareef Dubartiin tokko as dhaabattee, Rabbi isirraa haa jaalatu, Abdurrahmaan As-Sumayxi nama miliyoona 11 harka isaatti islaame. Hattaa saahibni isaa miliyoona 13 jedhe harka isaatti islaame, nama miliyoona 13. Nama magaalaa kana dhufe as keessa bahee dabre. Taarika isaa duuba deebi'a dubbisa, haadhatu gumaache. Taarika isaa duuba deebi'a, eenyutu isa wajjin dhaabate waggaa 29 Afrikaa keessatti? Taanzaaniyaa, Keeniyaa, Itoophiyaa biyyi hin dhaqin jiru. Gara Keeniyaatiin Boorana dhufaa oola. Booranaa fi Gujii kana keessa deemaa oola. Hatta Adaamaa markazni guddaan, markazni Najjaashii ka eenyuti? Ka Abdurrahmaan As-Sumayxiiti. Isatu waggaa 17 dura dhufee achitti ijaaree deeme. Har'a mucaa isaatu hooggana. Ijji isaallee lamuun qofa. Ilmi namaa lafee fi foonii miti ka wal taru. Bilchina mataati, kaayyoo, ejjannoo. Jaartitu waggaa 29 Afrikaa keessa wajjin naannahe, waggaa 62 du'e. Umriin isaa waggaa 62, Abdurrahmaan As-Sumayxi. Dubartitu wajjin jira. Ani amma haasawa kana hunda wanti kaaseef, biyya tokko, ummata tokko, hawaasa tokko fuuldura isaa tilmaamuuf haala qabatamaa har'a dubartiin itti jirtu laale. Dubartii fiilmiin mataan zoore, ta TikTokiin mataan dhama'e, dubartii social mediaan ija jaamse, ta diraamaa fi fiilmii osoo laaltu dhamaate, ta akhlaaqa hin qabne, ta Qur'aana Rabbii quba hin qabne, ta masjiida quba hin qabne, amalli zeeroo. Dubartii kanaan magaalaan guutamnaan fuuldura Abii Jahlii fi Abii Lahabtu magaalaa kana guutuu deema. Mustaqbal, fuuldura ummata tokkoo tilmaamuuf qabatama dubartiin har'a itti jirtu laaluun gahaadha. Garuu dubartoota har'a asirratti argine, gootota Islaamaa kanneen warra diinii fidhatee, bara namni diiniin qaanfatu eegale, bara namni sunnaa Nabi Muhammadiin saalfatu eegale keessa, "Anas si jira yaa Rasuulallah" jettanii kaatan. Of dura ulamaa'ni gurguddaan akkamii akka bahuu deemu asirraa tilmaama. Rabbi nu haa garsiisu, akka san Rabbi nu haa garsiisu. Ta har'a baratteetu bor kaayyoo qabdi waan ta'eef, isitu ilma barsiisee, ilma Qur'aanaan dheengi'ee, harma isii dura "Laa ilaaha illallah" afaan keettee gannu baafti waan ta'eef, yoo har'a dhuydee bor nama obaafti. Faaqidu shay laa yuuxi, namni waan qabne nama harki duwwaan fuula dhibsu jetti Oromoon. Akkasiin namni har'a duwwaan, namni TikTokii fi qaanaan eebbifamee bahe, eenyuun nu gumaachama? Tiraampiin nu dhaluu deema moo Bukaarii dhaluu deema moo Buukarii dhaluu deema? Buukariin ilmoo harreeti. Buukariin Arsii keessatti akkasi beekama. Buukarii dhala moo Bukaarii dhala? Namni har'a diraamaa fiilmii leenjee bahe, Bukaariidha moo Buukarii? Ilmoo harreetiin Buukarii jedhan Arsii kana keessatti. Rabbiin of nu haa beeksisu.